الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله ومن والاه. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، يقول الله تبارك وتعالى: ربي قدان قرتني وان ننجو إن الذين آمنوا ور ربي سانيت أمنني ربي ساني دقيفة وعملوا الصالحات ور قرتني هجي غاري هجة ملكاوني جراني أما إيمانا في عمل صالحات. أرجته ربي سبحانه وتعالى آية قرتني سورة الأسر كيستي وانا جايبانو إبسا بوليين إسلاما إن الإنسان بنين آدم لفي خسر خسارة كيس جرا قبها قباتو جربين. إعلان كامل، بيان تمام، بيان تام من الله واضح. يعني ربي سبحانه وتعالى قربوتن إساك نرى وانت كوان دويسين قبو رسولك نيوان نجد صلى الله عليه وسلم نمني ربي الرأزري قرتني جالته هنجرو نمني ربي قد الرأزري همتشو فدو، يعني وهندسي قوتي أكتي أزري همتي أزري تكاني اللي نرغني أرغتني ربي تو قرتني جالتا جانا بولي ينكيا. أما أنت نغرتني نمني قرتي ربي ديدي ربي الرا قرتي أسيل لتين أتشين بها جو والله ربي جلابه هندن دو والله أبدا. ربي إنك يدوبوان ننجي إن الإنسان بنين آدم لفي خسر برخة سارة قرقدو كيس جراج ربي سبحانه وتعالى نما قرتي صفات أفرق أبو قفا كيس باس ربي إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. لقمان خسارة جلا بوفيتا بل خسارة الدنيا والآخرة جلا بوفيتا أفرنتنا أنجبات لجأ قرتني يكون ربي قدام سبحانه وتعالى مال جنان ورا قرتي ربي أمني دائما وأبدا نبوليا كينيا وني والفام سيسوق أمنو ربي يرو قرتني ملكي المنا مرة دبتو خيري توكو قرتني سيادة تشيسو يبدأ من الإيمان. إيمان الرا ربي قرتني جلقبا إيمان نكون نبوليا كيا ربي سبحانه وتعالى أساسا قرتني إبادة نما إرد أبمتو نمني قرتني يوم نجارو فاونديشن قرتني كوبيسي mana gartanii gorofa ammanaa fooqii ammanaan jaara yoo jedhe waan inni achi keessa qopheessuu qabuufi amma faa gartanii sibiilatu madaalamee ilaalama. Sibiilli gartee inchi agami furdinni isaa qallinni isaa mana agam jaaruu deemtaa waan kana ilaalama. Maal jennaan limaa yataallaqu fi hayaati linsaan bi amaani amaanaa jireenya ilma namaatiif aafiyaa isaanii jiruu ilma namaatti waan hidhaa qabuuf laalamuu qaba. Yookaan walirra tuulan daaraa nama godhaa jira manni hedduun caccabee kanaafuu gartanii asaasa gartee ibaadaan kee irra jaaramu ka ganna 50 ganna 70 tawhiida gartanii ta'uu qaba. Waan rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa argitanii irratti gartanii nu qanansiiseen haqiiqaa khayrii gurguddaa akkanaa kanaan rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa asaasa tolfadhaa nuun jechuu jira. Asaasni gartanii jala jaaramuu qabu tawhiida. Rabbiin quraana keessatti amanaa koottaa gartanii imaana fudhadhaa dura hin jenne kana dura tun jedhin waan duratti amantan qalbii keessaa baasaa jedhe dura. Maal jennaan faawundishin jalqaba. ومن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى. ربي سبحانه وتعالى كسن جرب لينكيا. ومن يؤمن ومن يكفر بالطاغوت نمني قرتي وان سلا ربي قد جبرمت تشوفسي واكته في قلبي كل كل ليس ربي سبحانه وتعالى توكيتش فرتشو قبا إيجاسي قرتني فقد استمسك بالعروة الوثقى. حقيقة قرتني هذا نشني خراب يدو أرجتني قبته جرج ربي سبحانه وتعالى. خناف إن الذين آمنوا ورّي قرتني ربي أمنني ربي إساني قرتني فرتني وعملوا الصالحات أقرتني هجي قاري وجتن كانت الفردوس كانت أقرتي تاتي في جرتي جنات الفردوس نزلا جنة نقرتني فردوسي قبسمة تاني تاتي جرتي يا ربي قبسمة كي جنو قولي يا رب العالمين. أكسيفو قرتي ربي سورة قرتني قباب دو كان كيستي وانا جايبات دبت ربي سبحانه وتعالى. مالف جنان ilmi namaa cufti khasaaraa keessa jiranii ji. Yaa kana gadarra jirtu, yaa ka gartanii hojii tantee guddifachuu deemtu, yaa ka gartanii dhiira taatee gartanii bulchaa gartanii maatii taate, Yaa ka haadha manaa taatee waan agartanii amaanaa sirraa fedhan sirraa eeggatan, yaa ka Rabbiin gartanii diinii kan kee gartee jabeeffadhu siin jedhee amaanaa shari'aa Rabbii guddaa nurra kaaye, haa dubbii tana laallu. Saboo namni kasaaraatti himuu jiran kun ana moo eenyu? Haa laallu, haa gaafannu. Namni gartanii milkii himuufii jiran kun eenyu? Namni kun keessan jira moo keessan jiru? Haa wal gaafannu, obboleeyyan imaanaa. Kun agartanii diinii Rabbii guddaa irratti waan nama jabeessu, waan nama gargaaru irraa, obboleeyyan kiyya. Yoo ka kanarratti gartanii hin jabaanne taate, dubbiin gartanii kasaaraa gurguddoodha, obboleeyyan islaamaa. Kanaaf agartanii Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam ayata kana gartanii tartiiba isii gartee nama hunda gartee kasaaraa keessa buuseeti, illa alladhiina aamanuu, warra dhugaan amanee tawhiida isaa qopheeffatee, tawhiida ittiin nyaatanii miti, tawhiida gurguratanii miti, tawhiida gartee jannataan bitatan, ka isiif jecha jiraatanii, ka agartanii beeytaa isiif jecha du'an. Sheeka tokkotu gartanii zamana durii keessa hidhamee, gartanii sababaa tawhiidaa kanaaf hidhanii agartanii rakkisanii jennaan, seera biyya saniitti yoo manni murtii du'a sitti farade, nama shahaadaa sii qabu jiraa jedhan. Haga duuta morma sirraan buusin dura argitanii duuba shahaadaa sii qabaniiti, muftiin dhufee shahaadaa gartee si laqqansiisa. Ajaa'iba Rabbiiti! Hoggusan agartanii duutitti murteeffamnaan shahaadaa gartanii qabuufii dhufe jedhan. Muftiin kunillee nama sheekaati. Maalin maal barbaaddaa jennaan, bas aleeshaan jiitu ulaqinaka shahaada jedheen. Shahaadaa si fahamsiisuu dhufee jennaani, shahaadaa ati na fahamsiisuu deemtu tana je atuu numa beeytaa, ani siidhaafanuu du'uu jiraa jeen. Atammoo gartanii siidhaan nyaachuu deemta, namni siidhaan nyaachuu deemu akkamitti shahaadaa na fahamsiisa jeen. Nama isiidhaafuu du'uu jiru irra jira hoo. Agarte, qissa macruufa maktuuba fi lqur'aan wa rijaal macruufin kullu haula, nama beekamaa, qissa beekamtu, kitaaba beekamaa keessa akka ta'amee jira dubbiin kun. Namni gariin ammaan tana argitanii duuba gartanii garee gartanii humna qabdi jedhutti hirkatee, garee tokko tokko taajiraa ta'u, argitanii warra aangoo qabu haa ta'u, waan fedhe haa ta'u, itti hirkateeti agartanii duuba gartanii maslahaa garaa bulchaatii fi maslahaa gartee garaa guddifachaatiif jecha diiniidhaa fi agartanii shari'aa Rabbii gurgurata. Gariin immoo isatti gartanii hidhamuuf, isaaf jecha du'uuf, isaaf jecha azzabamuuf, isiidhaan jannata barbaaddata. هذا هو واقعنا في هذا الوقت. كان جروتين يكا وقتي أما كان كيسا ديما جرو بولي إيمانا. ولذلك يقول النبي المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم في الحديث الصحيح: يأتي على الناس زمان، زمن دفو جرات أمتك الرت في آخر الزمان كيسا، يبيع دينه بعرض من الدنيا قليل. زمن namni gartanii diina kana gartee akka meeshaa gurguratee beeytaa ittiin jiraatu dhufuu jiraata. Gaafa sana namni Rasuulitti himuu jiru warra diina Rabbiitiif du'uu jiru, warra diina Rabbii kanaaf agartanii waan qaaliif rakiishaa kafaluu jiru. Gaafa san saabaanni ajaa'iban, diinii akkamii gurguratanii, diinii gartee ammaa tanaaf namni tanaaf du'uu jiru, haqqii namni amma isaaf jecha du'uu jiru nama gurguratu dhufa. Na'am, nama gartanii kana gurguratu jira jira. Bi'aradin min addunyaa qaliil. Ta durii geppoo naannaa, ta ammaa gemmoo naannaa jetti jedhan manguddoon. Agartee, amma immoo gartee naman jaallachiisaatti agartanii duuba Rabbi irraa jibbee argitanii washmaxiin abbaa qabaa jira deebi'ee. Inqalaba sihru ala saahirii jedhan. Argitee, falfalti gartanii gaafa nama nyaattu abbichuma falfala tolchee deebitee nyaatti jaa. Yoo garii waan ajaa'ibaati, nama hedduutu gartanii ulamaa hedduu heesiisisee agartanii ofiifuu gartee ummata rakkina keessaan gahee, ofiillee gartee bakka addaa. Namni zulmiidhaan deemu yeroo tokkollee wallahi nagaan bahu. Rasuulli Rabbi waan nuun jedhan sallallahu alaihi wasallam: ithnaani, waa lama argitee, cuquubaan isii, qixaanni isii duniyaatti nama dhaqqabdi jedhan, ma'a maa lahu fi laakhirati min cadaab, waan aakhiraatti azaabni isa eeggatu wajjin asumatti gartanii mataa si qaba Rabbiin guddaan jedhan. Lamaan sun maal yaa ergamaa Rabbi jennaan, albagyu wa qaxi'atu rahim, zulmii gartee namatti oofan, miidhaa namarratti roorrisanii fi rahima muruu, Rabbiin aakhiraanuu sin eeguu jedhan. بدليل قوله تبارك وتعالى، ربين قدانا كمني قرآن خيست ننجي: فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم؟ ها، فهل عسيتم إن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم. أولئك الذين لعنهم الله في الدنيا، أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم. ربي ورسل نقولين وبليين رحم مرو ظلمي نمت دلقو والله والله سنجر انتر ربي متاسك أبا يقر وان ظلمي تاتك ساقل قل الله خنافو قرتني نما نيادات قرتني سيو وانياتني وهي نيادات وانما نياتي جتي من قدوني أقرتي نمن زلمات ستو ديبتي ها؟ أما بمستوى أفرادا يوديسي مستوى موتمات ديمو جرت دبين نما هجمي هجمتو قرتني كن وبيا لفا قرتني الله كيسا سنرجي تنكن نما قرتي هدي علماء قسي هدي عذابه ربي نسو مكان ديبسه هدا لما منا إنساني نت عذاب سنت في اللي ديبي عذابهم تكلمة متلقى بتامرك كيسا لا ربي سبحانه وتعالى أبا عدلي تتايلالو جروان ديمو جرو بولا قرتني همتونا مان قتني diddee qottullee gad hin fageessinii keessa buukee malaa janja argite idan obboleeyyan kiyya nama diinii gurguratutu har'aan tana argitanii duuba nama gartanii bareedaa waan khayrii dalagaa jiru fakkeeffame waan ajaa'ibaati dubbiin akkanaa kun gartee nu yaachisuu qaba obboleeyyan kiyya diinii rabbiitiif jiraadhu malee diinii rabbii irra hin jiraatin diinii rabbiitiif dalagi malee diinii rabbiitti hin dalagin diinii rabbiitiif tolchi malee diinii rabbii irratti tolchaan tolchin والله والله برادة برتا أغرتني فتنسي غنما أغرتي روبة إيمر غنبافني كليستي كوتو كو غوغويسا لكمسان يرو والله وان ربي سي كتب مالي غرتي اللي لكمستو خنافو غرتني سلا يا أبولي ينكي يا وانف جرد دي بياني لالو درقما تجرا ربي سبحانه وتعالى شريعة إسا كيستي غرتي آية تتيكي ندي بنت أمرنا warra gartanii iimaanaan gad dhaabatee toohidan gurguratin eegasii warra toohida isaanii saniin hojii gaggaariitti dabalatee gama rabbii isaaniitti gartanii waan ajajameen bulee ka ajajaatii fi ka dhoowwaallee fudhatee fi agartanii watawaasaw bilhaq tartiiba laali haqa gartanii walii dhaamanii aduratti amante eegasii itti hojjatte galteen raftu da'awaa itti goote argite ummata dhaamtee dhaqqabsiifteet أبا فيتتي هادويتو وتواصوا بالصبر سنة الله لا لا سنة ربي قد حقي دبنان هدمون لازمة حقي دبنان تممون لازمة هدمو دبنان دوت الليل لازم لكن هدا شرفا سجن شرف وكذلك قرتني ضرب شرف وموت شرف لأجل الحق حق ما دبت مالي وان براغوتي وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد ربك سيبر خنافو بوليان كين قل فينا قرقدو كنا خنا ربين نهاجر أتشسو غافتو تيجيس اللي دوا قل فينا ربي نغرتني نهاجي جيسو قل فينا خيري كيست سنديسا جزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.